seenaa uummata Oromoo biyya kanaaf dhiiga isaa dhangalaasee lafee isaa caccabsee dafqee biyya kana ijaaruusaa seenaan Oromoon barreesse miti. Addunyaan barreesse, Ormi barreesse. Hoo deemtee ilaalte hagam gaheen keenya biyya kana ijaaruu keessatti bal'aa akka ta'e hin mul'isa. Fakkeenya bara 1499 Sarsa Dingil namchi jedhamu asii humna hoomaa waraanaa Oromoo qabatee amma Mitswaatti deemee qabsaa'ee ture. Waraanee ture. Amma Mitswaatti deemee qabsaa'ee gaafa jedhamu namoonni shakkan jiraannaan seenaa dubbisuun gahaadha kana. Kuni bara 1499 ta'e. Garuu bara 1512 irratti immoo mootiin Bahara Nagaash biyya amma Eertiraa jedhamu bulchee maqaan isaa Doorii jedhama Oromoodha. Kanas namoonni shakkuudha fedhan jiraannaan Eertiraa keessatti magaalaa guddoo tokko maqaan ishee Baarentuu jedhamti. Waa'ee Booranaaf Baarentuu maal beekuuf maqaa moggaasanii Baarentuu eessaa fidanii moggaasanii wal dhufeenyi Baarentuuf bakki sun qabu maayinni namni seenaa qoratu qorachuu danda'a. Garuu maqaan kun jira. Kana duwwaa immoo miti. Hambaan baay'ee Eertiraa keessatti afaan Oromootiin kan waamaman jiru. Hambaa Sooraa kan jedhamu anuu nan beeka. Hambaa Dabraa kan jedhamu anuu nan beeka. Hambaan garaagaraa jira. Maqaan isaa maqaa Oromoo ta'e ammas kan waamamu. Kun Eertiraa keessa.